Laalu das nu jedhama. Thank you so much. Ani kamaakii laaluu fedha. Guys, kamaakii kamaakii weerarame. As bahan aslitti gootee haadha seenaa gootee waan ofitti hiriira baha. Asitti hiriira gisee bara bahaa irraan kaaroo takkaa hiriira nagarree guyyaa Adda sadaan malee bahani. kun sibiila dheeraa jala dheeytee footoo sichi maxxansitaate. Ka faranjiin marti akkana akkana Haa booda kan keetii waliin baatan jeeban nama 10 taatanii. Ati dura deemtaa isaan si duuba deeman dhumatti dubbiin. No, kee baayinarii godhee maal beektaa maaki baayinarii godhee sibiila irratti haasa'aa. Eebsaa yoo sodaatte ammoo naa himi geemii kaansil goona. Maakii. Yaadaan kutee dhugaa rabbii kaansil godhe yoo ati rifattee jiraatte. Adabbii fudhatu. Danguxaal Maal immoo? Danaggaxa. Yaa rabba sanbanni kalaayaa jiru maal isaa guyyaa meeqa tafe gaa'e? Ganaa hin dheerate gurbaa. Biraa sanuu dheerateera. Intu wantuma qeerransaa taateef. Guyyaa afur. Warri abbaa biyya. Wallaahi. Geemii ajaa'ibaa dhugaas abbaa biyyaa gaafatan jechuudha. Abbaan biyyaa kun horaa maakii jee wiinar maakii Hidhadhu. wiinar. Dhugaasitti maal? Guyyaa sanii abbaa biyyaa hidhadhu. Hidhadhu kan. Hidhadhu dhugaatii. Kana hidhadhu seeraan hidhadhu wannoo kan ta'e. Eenyu? Abbaa biyyaatti si dhaamaa jira. Yoo achi gortee si hidhadhu yoo as gortee si hidhadhu. Abbaan biyyaa moo safaaxaa hin beeku dhugaa rabbii. Qaldaalee qaldiin hin jiru. Ibsa akka moomte ammumaan bariitii dhiisi geemni kana. Makuush Yaa nama takkaan argin argita siin jedheera ingilifara haaraa takkaa hin argin kaleechi. Waa. Abbaa biyyaa dhagaye dhagaye dhageessee miti. Jaalli dhaabanne kana agarta. Abbaa biyyaa wal mari'atu nurra jiraata shi. 200 qabsiisee ibsaan ni mo'a jedha. Hanga jedhu እንዴት ነው ማኪሻ ኢሉ ኢሉtti himatte Anta iluutti bilbileetiin jira. Na duratti himte ati. Si duran baasee jechuudha. Iluu. Guys. Ittiin himadha gisee jiru. Iluu dafeen dura dhaqa jeeti sirqii isaa naa dalaguuti ta'e. Bakka inni mannee badillee. Iluu dhaga'i. Himadhu ati. Himadhu rakkoon hin jiru. Inni nama. Akka bakka dhaabattu beekuu qabda brother. My brother from another. Yoo guyyaa takka illee nyaata waliin nyaannee jirra. Ibsisha. Maakii kanaa waliin nyaata. Amma Jetti Ibsisha. guyyaan sanbataa Taayigar taayigar jettee taayigar ijoolleen nu naqin nuti hojii jirra isaanii. Wajjin jirtanii? Rakkoon hin jiru. Fu'aade sanbata koo. Hai, ibsaan nama hunda na jalaa fudhataa jira. Indee. Daddabee dhalaa galchataa Guys, warri amma seenaa jirtan geemii beellamaa naaf ibsishaan guyyaa saftii qabna. Warri na moosisuu barbaaddan shuguxii maddii dhaabbadha. Warri immoo isa moosisuu barbaaddan isa bira dhaabbadha dhumatti. Haala kanaan namni lafatti rafne. Iluun dhufe kunoo. Mattuwaan iluu. Galcha! Iluu mangistiin eessa akka goru? Waddaa jedhee komantii barreessa. Bara ati calli kaa maayyi tanurraa calli yookiin gabbuyi. Dhiira dhiira amaanaa hin kennamne. Ilu. Bakka kana wanti amaana jedhu hin jiru obboleessa. Eh, maal jette siinu? Ani soddaa waliin jira. Heero bakka alaa. Alaikum. Soddaa maal ati mangistii bar? Eenyu? Fu'aad maal jette? Irra deemtee hin barreessin. Soddaa waliin jira. Soddaa waliin. Yes. Nu kara maakii deebi. Gareen gareen kiyya gara maakii gora. Laa ilaaha illallah. Ajaji ajaji maal jedhani warra tokko. Soddaan ofiitti ilaala baate. Rakkoon hin jiru. Garas goraa isin. Rakkoon hin jiru taa gama afaanitti garas goraa garuu taarikaa. Gamaa gamana warri akoo hin akka jirru. Ante kameree geemiin kun mushkila katiir. Abbaan biyyaa Yaabbatee geemiin biyyaa si baana. eenyu injifatamma. Yaa ulee biyya jaarsa irraa aanu qaba jettaan. Geemii bara adabbii qabaa bar. Sanuu mo'amuu qofa osoo hin ta'in. Maal qaba maal qaba? Himiif haa himiif. Poostarii ilu wannoo fatoo kiyya. Uffataan hojjettee isiin asliin ammoo qabatee waan hojii qabatee seenaa haadha seenaa afur ta'anii hiriira ba'an Kaayiroo keessatti. Hiriira maali? Ka wal fuudhuun. Ee hiriira fiqirii. Yoo ati injifatamte hoo? Yookiin ammoo yoo inni injifatame yaa'u anaa fi goddanyoota tiyyan baya. Bareeda dubbii ajaa'ibaati. Yaaluu qabda ree ati amma maal si fakkaata? Ciluu kiyyaa obbo. Amma agarre jedhe hiriirri kan gara Kaayiroo santu tura ibsaan mo'atuu qaba agarre waan san arguu fedha. Agarreemi santu tola hiriirri agartan hiriirri santu bareeda. Maaliifi ibsaa himtaa jedhanii hiriira bahanii jara. Chiggirra lamaan hin deema isaa waan ta'eef deemaa. Kanaafuu mo'uu qaba. Badhee dhufeenillee akka namni dubbatu nama biraa wawwaamataa jira. Gara gorru laalle akkasitti deema. Nama biraa. Yaa warroota gara gorru laalle. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama baay'ee gara ila Dhagaya, dhagaa. Targar family, all Targar family, okay? Qaldiin akkasii hin jiru ibsisha. Akkasitti hin deemnu. Taayigarii fa'aa gosti wal lolchisiisuuf hin deemnu. Naannoo akkasitti hin deemnu. Mushkila katiir. Elisha welcome akkam jirta? Waan isin Jara beeku gosti wal loluun barbaadu. abbaan barbaade gara naa goru abbaan barbaade gara naa goru nu takka walitti naaru tokko waan taaneef isinii galee just taa'u bareeda tapha tapha jaalala isinii galee akkas beekuu qabda. Abbaan gara deemu. Ibsisha, ibsisha. Hidhatee dhufe har'a ibsishaan maashaa Allah. Bilaafiyaa. Ati maa galee mana waan kattee aan godhadhe silaa abdii eenyu carcar eenyu wannoon carcarsi bira jira naan jedhe. Ibsa Walii gallee bar isaan walii gallee bar. waan ofii nama galchi yoo ergate jalaa bu'a. Yaa warra namni beektu argannaan xaaxaa godhu. Booda maakiin eenyu injifatattanii yaaddamme komentii irratti. Ay beekama qaama. Eenyu akka injifatu. Fuwaad Fuwaad ammaanuu jalqabeera bakka dubbiin tun jajjaba. Dhiiftaroota dubbatti akkam? Waan soddaa waliin jirra jedha haaraa. Salaam alaikum. Nagarreessa. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Salaam warahmatullah. Maayi welcome. Thank you, Sultan Akkamidha. Elu, Dirree, Maaki. Oh, Maaki. Wayye Maaki. Huh? That game. Elu. Welcome. Jirtaa? Akkami Maaki? Akkam lubbuu nagayaami? Jirtaa dhumaa jeeti. Namni hundi immoo kompleksii piroofaayilii guyyaatti. Taphachuu heddanii. Taphachuu heddanii. Tapha Oromoon takkaan taphatin taphannee agarsiifnaa. Taphadhaa mana abbaatu. Amma ani eessa dhaqaree as dhaqa moo gamas dhaqa moo mana isheedha. Yaa hun beekaree waa. Karaan deeme deemtaati. Akkanaanu ati dammoo wal qabanii Inni wal qabanii. diktatorummaa akkanaa dhiis. Abbaan fedhe gara fedhe haa deemu. Anuma duuka deeman sii baase. Akkamitti akkamitti isin taphachiisna abboo akkamitti akkamitti isin lamaan walitti akkamitti. Rakkoon hin jiru san si yaachisin. Thank you. Adabbii waan ta'eef rakkoon hin jiru. Just normal. Achi goree as gori hidhuu gara barbaadu. Bakka dubartiin dubartii haa taphachiistu, dhiirri dhiira haa taphachiisu. Yaa dhiirri dhiira taphachiisu. Shamarran dhiira taphachiisu. Maakiin akkasii dhaabattee hafti malee dhaabatte. Didi didi maakii kun ammaa sun baasa. Giiftarri biyya dhiira hedduun. Didi. Shugguxii didi shugguxii shugguxii didi waan akkasii. Dhiira si taphachiisu. Naa taatee jiru. Eenyu bakka. Ma. Ati warra koppiliingiitu geemii nama taphachiisee ta'a. Jedhee raana kan wala. Kana wala jedhe karaa ijoollee beekaa gara gorfaa akkanuma laalee beeka jedhe. Dhiira dhiira taphachiisee dhiira. Nuti Akkana goona. dubartoonni guyyaa wal mari'ataa turre, ijoollee giiftaroota dubartoota kiyyaa wal mari'adhe, haalli sun nun baasu jennee, dubartoonni qofti yoo taane nun baasu jennee dhiisne. Yoo akkana bareeda. Oromiyaa hojii Akkana bareeda, dhagaye dhagaye. Intalli dhiiraa Ah, shamarri bakka dhiirri si haa taphachiisu, shamarri si haa taphachiistu. Yaa akkas ta'u jechuun kun amma warra Kun barbaadu. shamarri si haa taphachiistu. Dhiirri Ibsisha. maakii Amartii maal mee amartii Dhiirri maakii amartii garuu warra narra qabsiisa warra qabsiisa. Amartii nu waami. Amartii nu waami. Where is she? Where is amartii? Yoo dhiirri shawwadee ibsaa bira dhufe wal hin dhiifnu garuu. Eh? Yoo dhiirri Taana wal hin shawwadee bira dhufe. Yoo mootee Dhiirri moo? Akka tasaa dhiirri mana kana dhufee giiftii kennina wal hin dhiifnu baqaabsan. Waliin No, dhiifnu akkasii akka. akkuma shawwannaa baafatu. No, no, akkasillee hin ta'u jettee jirti barmaaki. Hin ta'u. Accept hin godhu san. Dhiirri hin jira amma guuteera na bira. Sirii galee. Abbaan fedha. Ho'aa damma sultaa waliin dhaabachaa jira. Iddii maal taatan isin? Kanaafuu isin warri gara barbaaddan. Bara ati amma ibsisha ati shamarri si haa taphachiistu, maakii dhiirri haa taphachiisu jenne. Hin jira kaa dhiirri na bira dhaabattu asii. Dhiirri bakka gama Hin isii ta'u, dhaqarree akkasii wayya, akkasii wayya. silaasii fi yaada sanii gama isii gorree achirraa isiidhaaf haa kennani. Way miila shamarran tun hin qaxaqqannaa harin beekaa. Sitti dhaga'amu oo amma injifatte sitti dhaga'amu haadha manaa teeti ትንሽ እንትን አይልህም እንዴ? Isiin Sun normal ችግር የለም። Algaa miti kun algaa miti jette sirree futa. Lafee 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 oyitee seente taane bar lafee oyitee seente. Dhiirri maal ta'e dhiirri haa mo'atu abbaan manaa haa mo'atu jennaaniin kun algaa miti jettee beektaa isiin kanaafiyyuu ችግር የለም. Ibsisha. Shamarran si haa tapsiiftu. Giiftaroota tokko argattanii Fu'aad ati argatte, abbaa biyyaa isiin argatte, qoqqoodamtoota ammayyuu rabbitti wal ficcisiise uummata gaafsan. Gamaa gamana godhee wal haa kaa'u. Garaan nan danda'u amma isiilleen akka injifatamtu hin barbaadu. Akka inni illee injifatamu hin barbaadu. Abbaan biraas abbaan biyyaa faru garee fi nan daaritaa jala. Si garee. Ishuu eluu kiyya mangistii nama na jalaan burjaajessin jedhe deemati gara deemaa. Callisee. Addi Inni callisee. Warri kamii dhaabu argee jira. Inni callisee. Maay Haala kana jaartii Maaliif? warra namaa beektan. Maal ta'e lu? Waan jettu wal qixa haadhumatu akka mimma qamadii ta'e ka safarru geemiidha. Eh, safaruu qabna malee walqixa haa dhumatu. Nama ol darbee fixa hin dandeettu wal qixa fixa. Ani Namni jiru tokko injifatee hojjaan galuu qaba. Ani yaa bakka egaa maakishaan እንግዲህ dhiirri na haa taphachiisu jettee jirti. Akka shamarranitti egaa ibsishaa shamarran barbaannee fi akkasi shamarran haa taphachiistu. Warri dhiiraallee hoo gara wal qoqqoodantu wal qoqqoodantu. Waluma keessa haa ta'u dhiisi. Abbaan kan nuti ilaal mo'achuuf mo'amuu irratti miti adabbii keenya irratti gamas gora. Adabbiin maali sila? Adabbiin tishartii ani tishartii uffadheetiin ani tishartiin uffadhaa, asliin faan immoo aslii seenaa haadha faaxee seenaa. Yaa gartee family kiyya guutuu tishartii isaa qabataniiti aduu keessa deemanii annin uffadhaa isaan harka qabatanii deeman. Adabbiin isaa Inni hoo? Inni immoo akka Hacaaluu akka Guutuu hiriira Hacaaluu bahuu qaba. Akka Hacaaluutti hin jiraan. Ani taatu Akka Hacaaluutti kagoota kiyyarratti Mee isin ani wajjin innis isin akka laaltan. tolchisiise. Nuun silaa waggaa meeqa guutuu Paarisii kana deemaa oollee hiriira baanaa takkaa uffata kaa yeroo hiriira bahuun agarre maal qaba yoo bahan bara. No dhagee saahiboonni kan kee harkatti hojjetatanii maali footoo xixiqqoo harka qabatanii deeman ati immoo guddatti baanaaraan tolchisiistee fuula dura deemtee viidiyoo waraabdee feesbuuk irrattis tiktook irra poost goote. Anis poostiin godhe. Kalaas wala kala waa takka dubbiin hin jiru. Sanuma san tasmaammaanee qixaa tasmaammaanee. Ee ani ittiin himee bara ani tasmaamaan hin jirne. Maa hin gaafate isiif hin himee bara. Bakka bakka taphadha mana abbaatu taphadha rabbuma qabna. Maaltu nuun ga'e? Walqixa osoo baatan gaayis walqixaan hin baanu. Leenci walqixa nu baasullee aayiskiriimiin aayiskiriimiin illee adda nu baasu qabdi. Rakkoon hin jiru isiniin jedhe. Kan achi gortanii as goraa, kan as gortan as goraa. Waan naan tokko injifatu dhumate. Keessaan ammoo ana isinitti hima jechuu akka godhu. Keessaan keessaan jedha jedha kaaf. Kaame. Ibsisha alla maal jettee hime? Bultii kana bichaa dadhabe. Sultii keessan si dawwaluu bee? Yaa shamarri shamara mul'isuun gaarii maa? Ibsa kan hin jedhu guruppii narra jaarti isaanis nin jaarradha silkiin deree biizii jetti. Haasaa turre. Bees sii waan ta'eef rakkoon hin jiru maal jedhe beekta awwala ibsaan hawwaatu andamaan osoo baalabeetu abbaan hawwaatu. Sultaan ati eenyuun eenyuun taphachiisuu deemta? Akka footoo kaa'atte. Hunda Juuleeti. Hin beeka bar ibsishaan hin beeka. Ani waan godhu edu taphni kun sadii tapha sadi waan taateef Lamaan lamaanu biran dhaqa gizawwala lamaan tapha lamaan san. Kadhumaa san immoo bakka hidhu anatu beeka san hin himu. Kalaas. Wala. Hayyee. Eluunoo. Beeka haala kana heduu cakkaneera. Maakii irraan nuuf bu'ee. Yaada duraa xamaa. Achi gara gallee qaxxaaqqanna gara maayii sanii na duuka deemti. Akkamiin si duuka ati hoo biraa deemte eenyutu biratti hafare? Guuteera kun. Maali? Garaa si nyaata. Garaa si danda'a. Gara gortootu Ani moo? Ee atuu beekta gara gortu waan ta'eef. Ee akkanuma callisneetuma goona malee asirratti hin dubbadhu garuu immoo garaa nama nyaattan. Ani garaan nan danda'u. Gara fara nyaatin chiggir ella. Gara gorte Makuun si jaaladha. Beektaami makki ishaati. Jaaladha rakkoon hin jiru. Maakitti muhaamna mana jedheen as faarraa jira isinii galee rakkoon hin jiru. Guyyaan nuun haa gahu. Guyyaa meeqatu hafe amma? Sanbata dhufu kaa. Satardeedhaami. Ee. Yaa shantu hafe moo akkana hafe? Gama shan jechuudha. Ambar wata reefu wata wanna arge footoo wata arge wallaa qaldi qaldi na fakkaate qaldi na fakkaate ka ijoolleen kaa'atte. Isaatu wiinii 40 na jalaa balleesseen bar geemi beellamaa na waliin gixamanyin jeeni bar. Gisee meeqan si qaxaqaxe? Giimii 40 wiinii 40 mucatee ittiin caqqabne itti ijoollee takka takka dhaatu ishii jedhee dhiisi ishii 40 kazaa takka 40 harkaa balleessa gitame ni jedhe innaa yaa Afurii 40 meeqee 40 40 narraa balleessee. Afurtamii Gisee 40 40 isa moo'ee bar. Akkana jennaan narraa hin deemin hagaa kottaa gama kiyya. Dhaggeeraa arganii bire nama 40 moo'ee takka moo'ee keessa akka dhaabattan isin. Ka gaafas 40 si moosise sun dhufa amma geemi. Ee. Main jennaan ishii naan jee bar. Waalaikum Waalaikum salaam isaa qooko. Salaam. Roomiyoo Juuliyeet akkam jirtan naguma uummata keenya kana uummata sooshaal miidiyaa kana waa baay'ee barsiisaa namni jaalala barsiistanii wal jaalachuun akka danda'amu koflaa taphaa bashannana akkamitti namni jaalala walii akka ibsachuu qabu barsiisaa jirtanii hojii gaarii hojjettu isiniin boonna soo isin jaalanna rabbiin yoo isin qoosaafillee jalqabdan rabbi dhugaa isiniin haa godhu jaalala dhugaa rabbi haa godhu isin jaalanna nuti. By the way gixamanyii kana ibsishaa waan biraa ta'ee gaxxame. Harka jijjiiramte. Inni dhiiraa gixamany katabaala. ወንድ ልጅ ግጠመኝ ከተባለ ይገጥማል። ወንድ ስለሆነ ይገጥማል። ወንድ ስለሆነ ግጠመኝ ከመጣ ይገጥማል። ወንድ ልጅ ይገጥማል። ወንድ ልጅ ነው። ዝም አረጋች አልገጥምም አይልም። ኧረ ከምንጭን እንጀዳሙ malee. Akkasin nu maraa nu as gaxxamaa jira ka. Bishaan misoon koo yeedan. ይሄ ጠያቂ Yaaddeetuma ishii jette wata isin gixama miira keessa seenteetti yaaddee ishii jette bakka. በቃ ወንድ Akka afaan ወንድ dhawee akkam ቆረጠ። godha jetta. ግጠም ግጠመኝና ሸማታ ግጠመኞ ሲኘት akkam noo jettaani akkamiin noo jetta sheemiidha wallahi. walaa sheemiidha Abbootiin teennaayyuu hin jenne. hin jenne wallahi Wallahi laali. Osoo qabdu ta biraa gaxxamtii jette malee abbootiin lama sadii afur fa gaxxamti. Tokkoon deemanii shan jaha gaxxamanii galan. Taate saa. Maqaa kennaaf gaarii. Baga gaxxamte goota kenna. Iluu goota ko. Dii shamarta gixamenyoon an jenne goota siyaasa. Maayitii akkasii addaan baane gaaf sana naaf illee. Illu. Karaa karaa qabannee deemna. Iluu maa dhageettaa iluu gixamenyi sin jedhaara guyyaa sana. Eluun nan gaxxamu waan. Nan gaxxamta elu waan sodaadha nan gaxxamee as gamoo. Iluu akkas guddaan. Illu maayii wal gaxxamuu jedhanii? Elu anaa fi eluun hoo wal gaxxamne dubbii badaa wal haa gaxxamnu elu. Hin barbaachisu. Keessa hin jiru. Wal gaxxamna nuyi as guyyaa.